Qixxeessaaf barreessaa Jaafar Alii wajjiniin turtii goonaa haga dhuma sagantaa keenyaatti akka nu waliin turtan asumaan isin affeeraa. Gaazexeessaaf barreessaa Jaafar Alii affeeraa keenya kabajjee baga nagaan dhuftan siin jedha. Isinilleen baga carraa kana naa kennitan isin jaanilleen. Ayyee egaa akkuma beekamu haala yeroo ammaa Oromiyaa keessatti adeemamaa jiru quba qabdaa keessattuu calanqootti dhumaati jumlaa lammiilee nagaa irratti raawwatame bal'inaan yeroo ammaa irratti dubbatamaa jira. Isa kana keessatti BBC afaan Oromoo akka gabaasetti namoota 16 ol ajjeefaman keessaati. Maatii nama 5 bakka tokkotti abbaa fi ilmaa obbolaan akka keessa jiraniidha. Haala suukkanneessaadhaan kan raayyaan ittisaa seeraan ala utuu heeraaf seerri biyyattiin eeyyamaniif ajjeechaa kana raawwate haala suukkanneessaa baay'ee nama gaddisiisu uummatas bakka adda addaatti dammaqsee yeroo ammaa mormii isaanii dhageessisaa jiru. Isa kana bal'inaan quba qabda keessattuu ati immoo dhalataa naannoo sanaa waan taateef mee walumaa gala dudduubatti deebinee waa'ee calii calanqoo irraa kaasnaa. Ati isa kana irratti waa hedduu akka barreessite kitaaba mata duree dubbii miila bakar jedhullee akka barreessite quba qaba. Mee walumaa gala waa'ee dhumaatii calii calanqoo jaarraa tokko dura uummata Oromoo irratti raawwatame akkamitti yaadatta dudduuba deebitee isa kana nutti himta? Lattuu galatoome san duratti waan natti dhagameen ibsuu barbaada. Ajjeechaan isan ibsu jechi kun maaliif wayitaa gochi tokko jenosaayid ta'etti duugaa sanyii ta'etti ajjeechaan isan ibsu maaliif nam lama kawalee wallolee wal ajjeesus ajjeechaa uma jaama. Kun immoo duugaa sanyiiti. Jecha calii calanqootiin murruqii yoo jenneen irra wayyaadha kun dhiyaalettii naannoo saniiti. Murruqii jechuun ajjeechaa jumlaadha jechuudha. Murruqiidhaatu raawwatame. Kanaaf an akka nama Oromoo tokkotti murruqii Oromoo mudatteef akka guutuu Oromiyaatti hedduun gadda. Gaddi kun kan amma jalqabee miti gaafa Oromoon ajjeefamuu jalqabee irraayii gadduma keessa dhalannee guddannee keessumattuu barawwan irra dabarre kana keessatti Oromoon mirga isaatiif tokko ta'ee falmuu jalqabeeyas ajjeechaan guyyaa guyyaadhaan raawwatamu guyyaa guyyaadhaan nama gaddisiisa guyyaa guyyaadhaan gaddaan rafnee gaddaan kaana amma calanqoottis kan ta'e kanuma. Akka nama Oromoo tokkotti ajjeechaa cinaaqsanitti uumamtu tan Mooyyaaletti raawwatamtu tan Wallaggatti taatu tan Amboodhatti taatu kanneeniin addaa miti akka nama Oromoo tokkotti ajjeechaan ajjeechumaa gaddinis gaddumaanumoo gaddina waliigalaa akka Oromoo tokkotti hin gadda. Itti aansee immoo ani dhaloota naannoo saniiti faamiliin ani beeku fa'aadhaatu ajjeechaa kana keessatti du'ee jira. Kanaaf gaddi hoodachaadha akkuma nama gadda san taa'u tokkooti silaan carraa arkadhee dhaqee jabeeseeniin niin gammadaa kana godhuun danda'u carraa badinsa xurree siyaasaa nuti cufte irraa kan ka'e gaddi hoo dachaa ta'a akka nama calanqootti dachaa ta'a. Akka waliigalaatti gaddi hoo gadduma Oromoodhaati akkuma Oromoo bakka biraatti kufe hundatti. Akkuma lammii Afrikaatii fi Oromoo Liibiyaadhaatti gurguramu qalamu ajjeefamu gubamutti kunis nu gaddisiisa. Kanammoo kan Oromiyaa keessaa dachaa kan godhu kan Liibiyaadhaatiin atliist daangaa biyya tokko irraa bahaniiti daangaa biyya tokko biraa dabranii seenaniiti karaa kan akkas mudatan warra afaan isaanii hin beeyneen as keessatti immoo lafuma isaaniirratti ganda isaaniirratti kun kan isaan mudatu. Fakkeenyaaf amma waan ati kaaftee jira. Haskaa nama tokkoo takkaawu maatii nama tokkoo kan namni 5 keessatti ajjeefame warri kun hiriira irratti miti kan mudate isaan kun mudate naannoo Duuseedhaati Qullubbiidhaa fi magaalaa Calanqoo gidduudhaatti hiriira bahaniitii miti karaa dhufaniitii miti ooyiruu isaanii keessatti carraaqqachuudhaaf hojjachuudhaaf dalagachuudhaaf gara ooyiruu isaanii bobba'anii. Nagaan gamtaan maatii wal gargaaruuf ooyiruu isaanii hojjechaa osoo jiraniiti waraanni agaazii rasaasatti roobsee hunda isaanii fixe. Kana maal jennaan egaa yoo dhagaa itti darbachaa osoo jiranuu
osoo wal qabanii jiran yoo ta'e atliist hiikaa tokko qaba. Kun mee maal jennaan jibba guutuu diinummaa itirraachaantu diinummaa maayii jenoosaayid kan jedhu kan dugugaa shanyii takka irratti xiyyeeffate dabree kan faamilii tokko irratti xiyyeeffate gaggeeffame akkam Oromoon kan kanaatu adda godha. Kana gara biraatiin akkuma atu gaafi namni Oromoodhaa Booranatti dhumaa jiraa, Gujiirratti dhumaa jiraa, Wallaggarratti, Amboorratti, Oromiyaadhaan alatti hanga Tigraayitti du'aa jiraa. Naannoo Affaari wajjin walitti buusuudhaan Walloo keessatti naannoo sanitti dhumaa jira. Namni bakkayyuutti dhumaa jira. Namni Oromoodhaa bakkarra dhumaa jira. Markabaan dooniidhaan kombolee shaarkiidhaan nyaadhamaa jira. Gara Bosaasoo gara Somaaliyaa deemee achittis du'aa jira. Duuti bakkayyuutti marsee jirti. Kan calanqoo waan adda godhuutu jira. Wanni guutuu Oromiyaa keessatti amma mormiin bilbilee fi ajjechaan kun murruqiin kun calanqorra ta'uun sababni isaa maali? Kan jiru deebisuudhaaf calanqo maali? Kan jiru deebisu nu barbaachisa. Calanqoo baha Oromiyaa Harargee baha keessatti magaalaa argamtu xiqqoo takka magaalaan xiqqoo haa taatu malee immoo seenaan si guddaadha. Sirni gadaa gaafa cabu walirraa jalqabee caccabee shawaadhaatutti aanee itti aansee gara lixaa Oromiyaadhaatiin Wallaggaa Jimmaa naannoo kanaatu gabbaree itti aansee Arsiidhaatu lolaa hadhaawaa gaggeeffameen dhumee maayyiirratti sirni gadaa cabee kan dhabame calanqorratti. Loli calanqoo lola maayyiidhaati. Cabbi sirna gadaa kan maayyiidhaati. Raabaa doonii jedhamu ture bulchiinsi Harargeedhaa kan gaafasi. Harargeen jedhamtu gaafasa maqaan isiidhaa. Raabaadoorii fuguug jedhamti naannoon kuni lolli kun lola maayyiidhaati gaa kan sirni gadaa itti awwaalame waan ta'eef Oromoon madaa kana qaba. Afaan miti lola achirratti ta'een barruun warra bashaa tokko tokko warra bashaa qofaa miti faranjoonnis kanneen mana daagmaawi milik tattaanii xajjii dhugaa. Waa barreessan akkuma isaan warri bittootaa sun ja'an warri barreessan warri akka Harald Markus faan half a page barreessan lola calanqootiin achitti jecha tokkoon maqaa Oromoon dhooyine. Walloolinsa Minilik Lammaffaatii fi Amiir Abdullaah gidduutti tahee jedhanitti dhiyeessan. Waraanni gara Amiir Abdullaah hin dhiyaate gara nama 400 ture. Isaan kana fi'eeti naannoo isaan qabate Minilikii Oromoon hin jiru maqaan isaallee hin dhaawamne moo gaafas Oromoon lafa kanarra hin jiru jechuudha. Hin jiru akka hin jenne ahaahoo hiyyafaadha abbaa abbaa hiyyafaadha akka jechuu warra Oromoonni abbaa gadaa qaban wadaayi galmoo hormoo sooka jedhamu gaafasa. Isaan kanaan hoogganame bahar waaree nama jiru nama seenaa hin irraanfanneetu jira qaloola kana hoogganame. Warri akka Asma Giyoorgis faanis warri masaraa ta'anii barreessan walitti guufatanis daqiiqaa 10 jedhanii bira dabaran. Miti lola guyyaa 20 hadhaawaadha. Lolli kun Jaanuwaarii 6 bara 1887 jalqabeeti. Jaanuwaarii 20 fi 6 bara 1887 xumurame guyyaa 20 booda. Akka lakkoofsa bashaatti taasaas guyyaa 29 jalqabame. Guyyaan sun gannaadha ture. Kaalkuleet godhuu dandeessi boo deebitee waggaa guyyaa gannaa jalqabameeti xirri guyyaa 19 xumurame. Sababa kanaaf taaboota Gabreelii guyyaa san lolli kan xumurame maayyirratti qullubbii irratti bakka san dhaaban namni fedhe kan qullubbii dhaqeetiin laalee jiru charchii san keessa seenee laaleetiin jiru amma waan kana hafarsuu barbaadeetii midhaan fudhannee jira charchiin sun keenya waan tan ammaaf keenya Oromoo kiristaanaa iddoo qabna keenya amma keenya. Ammoo achi keessatti gaafa dhaabbatu yaadannoo maaliif dhaabbate yaadannoo injifannoo calii calanqootiin barruun sun hanqaan biyyaan banitti hanqaa waggaa 10 ni jirti amman beeku ammoo laaluu danda'ama footoon gaafas keessa jiru kanaaf ragaa kana hundaatu lafa jira jechuudha lolli kun lola guyyaa 20 akka ta'e kan dhume warri Oromoo namnummaa nuun hafne kan dhiira ta'e gaafa san hin hafne dhume kanaaf cal ta'e namni calii calanqoo kanaaf jedhamee dhiyeetti ibsa. Oral traditionalitti Oromoo kanaan ibsa. Warri waa barreessu fiigariin isaanii wal dhaba.
warri kaatolikaa charchii kaatolikaa takkaa ture amma waggaa 450 kan qabdu caalan qofa ammallee jirti. Abbaa Phaawulos namichi Faransaay kan Abbaa Phaawulos jedhamu gaafa achi ture inni maal jedhee barreesse yaadannoo qubaa harka isaatiin barreesse afaan Faransaayitiin waggaa 25 dura gaafa OPD'n amma biyya bulchituun waggaa 5ffaas achitti kabaju barruu sana harkadhee footookooppii kaasuuf carraa harkadheetiin ture. Hanga 30tti nama gahuutu dhume madoo hangas takka caaluu ture. Waan hedduu nama gaddisiisu lola masqalaa kruseedidha wal fakkaataa. Jaanit barreessa. Lola kana walitti kubatis daqiiqaa 10 jaanii barreessan gaa Harald Marcus Fanis warri masaraa miliktii keessa taa'eetiin barreessu. Walumaa galattu lafti calanqoo lafa seenaan akkanaa ittiin raawwatamee jiru jechuudha. Lafa seenaati. Amma gaafiin kee akkana fakkaatutti maaliif ajjechaan kun achitti taargete achitti raawwatame kan jiru fakkaata. Gamas Egaa asumaan gaaffii koo cimsuudhaaf. Na ajjechaan kun maaliif bakka sanatti irra deebi'ame madaan kaleessaatu hin qoorine uummatii madaa kaleessaa sana baateetu jiru uummati oromoo irratti ammas jaarraa tokko booddee yeroo irratti raawwatu kun uummata oromoof maal agarsiisaa jarri kana raawwatan yakka kana raawwatan immoo maaliif raawwatu isa jedhuudha gaaffiin kun. Kaleen fakkaata Piroofeesar Isqeel waan tokko kaasee ture maal kaasee. Arra calanqoo wanni bakka sana filatameef bakka Oromoon dafee irraa aaru, bakka Oromoon dafee irraa emotional ta'u, bakka Oromoon dafee gara fincilaatti sossoo, gara shororkaatti sossoo barbaadanii mootummaa Oromiyaa kan ammaa kana tasgabbii dhoorkuudhaa fi mootummaan kun biyya kana bulchuu dadhabee jedhamee waraanaan seenuudhaaf akka isaaniif mijjaa'un sababa qopheeffachuudhaaf agiriwuziin. Amma waan irratti dabaluun qaba hangas qofaa miti. Sababni tokko kana mootummaan Oromiyaa kan ammaa kun lollummaan daangaa jedhamu kun hanuu irratti banameef sababa kanaaf. Mootummaan Oromiyaa kan amma ol bahe kunii fi uummanni Oromoo walii galuu jalqabe. Deeggaruu jalqabe uummanni. Waan kana ta'eef kun isaan kun yaada keessa galcha. Akkanaan yoo itti fufe mootummaan kun balaanutti fidaa. Maaliif? Olaantummaa siyaasaa Tigreen jaalannuu jibbinuu dhabdee jirti. Olaantummaa waraanaatii fi intelijensiitti kan isitti argatte hafe. Intelijensiin sun eega caasaan mallas aandila amnesti jedhee jaare sun aandila zeeroo ta'e as qilleensarratti haftee jirti. Intelijensi meen warreen ofiisa keessatti taa'umaa hojjechuu hin danda'an uummata keessaa hidda qabaatan malee hiddi isaan uummata Oromootii fi uummata Amaaraa keessaa qabanamuu ciccitee jira. Waan kana ta'eef amma qawweedhaa fi rasaasa qofa humni isaanii. Akka laaltanii gartanitti naannoo Amaaraattis warra biyyaadeen uummatatti dhiyaachaa jira. Kan Oromoo immoo waan takkaan eegamintu uumame Oromoon uummanni OPD'n uummanni walii galuu jalqabee jira. Akka jabaatti deeggaruu jalqabnee jira jechuu dandeenya. Waan kana ta'eef mootummaa kana yoo buusan malee olaantummaan dursu ni jiru. Karaa biraatiin olaantummaa siyaasaa qofaa miti. Diinagdee saamicharratti kan hundaa'e waan ta'eef. Kontirobaandiirra duulli banamee jira. Lafa isaan saamirra duulli banamee jira. Kana bakka deeffachuudhaaf mootummaan Oromiyaa immoo bulammaan faana soggaa dubbatan dirree baasanii hin himan malee warri kiraayisa saabdotaa jecha isaaniitti I think rent seekers jechuu barbaadaniiti. Warri kanaa kana jedhan malee dirree baasanii maqaan himan TPLF jedhanii maqaan dhawan yoo ta'u waraana TPLF jedhanii dubbachuudhaaf isaan dhibata jecha dippiloomaasii ta'uu danda'a. Isaan immoo warra xiqqoo jechaa ibsan. Haa ta'u immoo waldiddaan guddoon isaan gudduutti uumamtee jirti. Kana irra aanuudhaafi lola gara Somaaliidhaatiin billitii laafaa barbaaddatanii warra isaanii wajjin shirkinnaa kontirobaandii keessa jiru. Kan somba TPLF ammallee afuurfatu barbaadanii warra qabdiillee kana Oromoo irra duudisan jechuudha. Kanaaf. Lolli ammaa kun sababni isaa kana ta'ee ammoo wanni guddaan calanqoo filatameef maali? Lola kan irra aanuudhaaf
waraan abdiillee yoo duulchisan Oromoo ilmaa tokko ta'eet injifannoo hin eeggamin argate. Tokkummaa Oromoo raggaasise. Amma mala biraa barbaadani kaardii dur gobate takka luqqaasuu barbaadan. Kaardiin sun maali? Amaaraa fi Oromoo wal lolchiisuu. Kiristaanaa fi Islaama walitti dhufachiisuu. Kanaaf kaardii sanatti fayyadamuudhaaf bakki gaariin takka akkuma gaafa irreechaa. Irreechi sababa malee miti. Kana jechaan sun guyyaa sun achi barbaadame. Bakka Oromoon akka ija isaatti tiksu waan ta'eef bakka san tuqanii uummata hokkarsiisuudhaaf. Gaafas ammoo mootummaan Oromiyaa kun bulchuu dadhabe jennee seenuudhaaf. Kan calanqoo ammoo dachaa hiikkaa qaba. Bakka san yoo tuqxee yoo irreechi ija Oromoo ta'e calanqoo ammoo seenaa waan ta'eef madaa Oromooti. Madaa tuqaan dandeenye tiitis irra qubachuu hin dandeenye. Bakka san dhaqanii qoreedhaan diran jechuudha. Kalee eeggannaa godhuu qaba Oromoon maal barbaadan as keessa wayyaaniin hokkara uummataa kaasu qofaa miti Oromoo fi Amaara wal fichisiisuudhaaf maali yoo calanqoo irratti namni du'e nuti utaallee seenaa calanqoo san kaafa. Kanammaa irraanfannee gara ajjechaa calii calanqoo deebina yaada keenya gamas daayivert baak godhuudhaaf. Kanaatu yaaddame ammoo Oromoon abshaalee jira dammaqee jira. Hoggusuma dhaamsa walii dabarsee noo yee jira. Amma akka yaadannootti siifama malee an arra haasawaa keenya kanarrattis madaa gaafasii tuttuqee Oromoo yaadachisuun barbaadu seenaadha sun seenaarra walluun qabu. If duuba laalaa fuuldura deemuu dandeenye. San arra yeroo isaatti miti hin barbaachisu. Yoo amma hedduu tana sooshaal miidiyaa ilaalte haasawaa gadaa gabraa faam haasawan waa'ee Finfinnee waa'ee siidaalee aanolee. Kana maxxansaa jiran maqaa Oromoo maqaa Amaaraa maxxanfatanii kana facaasaa jiran akka Oromoon yaanisaa gamas deebi'uuf noo nuti kanaan hin deebinu gamas. Waliigalatti calanqoo lafa akkasiitii lafa sirni gadaa maayiidhaaf itti du'ee bakka sanarratti yoo ajjechaan uumamte hiikkaa dachaa qabdi Oromoon dafee emotional ta'uu danda'a sensitive area waan taateef naannoon sun filatamti kanaaf. Ayyee egaa akkuma amma iyyuu kaaste yeroo hedduu uummata Oromoo jiilchuu fi yookiis immoo uummata Oromoo qixxa sensitiiv iddoo ta'e tuqanii uummata Oromoo fi uummata Amaaraa walitti buusuu fi mootummaan egaa mootummaa isaa turfachuudhaa fi tooftaalee adda addaati kan inni fayyadamu sabaaf sablammoota walitti buusuun amantii walitti buusuun tooftaa akkasii fayyadamaa tureera. Ajjechaan irreecha irratti raawwatame illee uummata Oromoo jiilchuudhaaf akka lammata uummati Oromoo linkaanitti kan irratti raawwatame garuu uummati Oromoo erga gaafa sanaa ittuma fufee jira gaaffii isaa ittuma fufee jira. Egaa amma milkaa'aniiru gochaa kanaan uummati Oromoo fi Amaaraa yeroo ammaa haala akkamiirra jiru akka ilaalcha keetiitti waan milkaa'aniidha gochaa raawwatan jumlaadhaan uummata nagaa lammiilee nagaa calanqootti. Fixan kanaan milkaa'aniiru haalli amma Oromiyaa keessa jiru yuunivarsiitii keessatti iddoo adda addaatti mul'atu akkamitti ilaalla? Akka milkoine sababni tokko ajjechaan kun raawwatee har'a guyyaa sadaffaati. Silaa dur ta'ee sa'a sadiin tun zabana informeeshinii kanatti zabana koominikeeshinii faas ta'e kanatti sa'a sadiin turu guutuu Oromiyaa keessatti ibiddi qabachuudhaa fi Oromoo fi Amaara walitti duudhaa. Calanqoo irratti gochuu kun raawwatamee maaliif kan arra raawwatame kana dhiifneetu nuti lafee waggaa 100 irratti deebinee seenaa sanaa farsina. Sun seenaan sun lakkii kiiboo irra jirutu jira ammaas gara siiniis. Amma san keessee nuun barbaadu. Kanuma irra wal lolla jechuudha. Amma san jalaa diduu wanni mul'isu irraa guyyaa sadaffaati. Warra tokko tokko kan sababa kanaan kibiriitti dha'uu barbaadu yoo taate malee sooshaal miidiyaa irrattis nagaa xiyyeeffannaan gamalachuu wayyaan irratti. Kanaaf kunafee jira. Silaabar guyyaa barbaachisa filatan akka isaanii taatee olaalte. Akka isaanii taatee yaadde guyyaa barbaachisa filatan. Arraan tana waggaa 1,300ffaa calii calanqoo ta'es sirriitti arra guyyaa 100 waggaa 1,300 guyyaan kun ta'uudhaaf bultii 22 qofaatu hafe. January 6 guyyaa 22 qofaatu hafe waggaa 1,300 mataa gubbaa jechuudha. Kana eeganiiti kan kana raawwatan osoo uummanni waliigaltee qabaachuu baate guyyaa sadiis halkan sadiin bulu ibiddi guyyaa tokkotti qabata guutuu Oromiyaa keessatti
sun hin taane wanni hin ta'iniif maal uummataatu jalaa dide? Uummannoon jalaa dideef maal ni arke? Maaliif wayyaaneen waggaa 26 kan nuti taphachaa baate foormulaa tokkoon Amaaraa fi Oromoo wal afaan kaa'uudhaan gaafa Oromoon itti fincile Amaaraa ofitti qabdee sabaaf sablammoota kibbaa hamma tokko irratti dabaltee yoo feete sagalee paarlaamaa keessattis yoo humnaan taates Amaaraa irratti sabaaf sablammoota biraa dabalaan maajooriitii ta'an bifa hundaan kufe Oromoon jechuudha. Yoo amaarri ta'e Oromoo qofa kaafnaan waa kaardii kana taphachaa turan kanatu harkaa gubate kun fashalee jira. Amma fakkeenyaaf hezbi la hezbi immoo maal jedhaniin konferensii wayii gaggeessaa turan. Kan amaaraa fi Oromoo milkaa'ee jira. Maaliif milkaa'e? Dhuguma warra amma biyya bulchu Oromootiif kan amaaraatis uummataan bakka bu'ee filameeti? Noo. Haa ta'u immoo uummata kana maqaa uummata kanaatiin jiranii Uummanni deeggarsa kenneefii jira. Bifuma fedhee nu haa taane uummanni deeggarsa kenneefii jira. Uummannis walitti dhufuuf walitti hidhaamuudhaaf fedhii qaba. Addaan nu baasaniitu waliin nu tomaati nu gabroomsaa jiranii kanaadhiif du ejjennoo jiru uummanni lamaan nu ga'ee jira. Itti milkaa'e kun. Kan Benishaangulliin akkasuma fakkaatu. Gara kibbaalee ni milkaa'u. Kan Amaaraa fi Tigraay ammoo milkooyne. Isaan konferensii gaggeessanii torbaan lama osoo hin ga'in ibiddi kanuma waldaa gartaa digiraatii gartaa waan jiru waa'ee barattootaa ilaalaa jirta. Maaliif kijiba kun hundi ni fakkeeffata malee uummata keessaan dhufne fedhii uummataan turre uummanni sun walii galtee akkasiin qabu asirratti uummata walloole jechuu hiyyaa miti. Haalli uummata gara tokkummaa dhiibu hin uumamne isaan lamaan bikka lamaan sanitti habasha lamaan jidduutti Oromoo fi Amaaraa jidduutti immoo haal dureessantu uumame. Kana kan uume immoo roorroo bara 26 kan uume. Kanaaf amma uummanni Oromootii fi uummanni Amaaraa carraa lama qaban. Tokko walii galanii mootummaa kan ofirraa kuffisanii dimokiraasii saba hundaaf illee gonfachiisu. Yoo kun hin taane wal lolanii amata 26 wayyaanee jalatti gabroomu keessaa filachuu qaban uummanni Oromootii fi uummanni Amaaraa. Karaa lamaan isaan fuuldura jiru filannoo lamaan isaaniif kana. Hayyee egaa mormiin bifa kallattii garaagaraatiin gocha shiftoonni wayyaanee uummata nagaa irratti raawwatan kana balaaleffachuun ittuma fufee jira. Mootummaan naannoo Oromiyaas har'a ibsa baasee jira gochaa kana balaaleffachuudhaan. Gochaan kun kan raawwate seeraan alaa. Mootummaan naannoo Oromiyaa waamicha hin goonee fi seeraa fi heera biyyattii cabsanii kana raawwatanii kan jedhu seera ibsa baasanii jiru. Isa kana attamitti ilaalte ibsa mootummaan naannoo Oromiyaa baase kana dhugumaa namoota kana seeratti dhiyeessuuf aangoo isaa qabu hin danda'u mootummaa kana komachuudhaaf? Anaaf wanni guddaan mootummaan naannoo Oromiyaa jara kana seeratti dhiyeessuu danda'u fi danda'u dhabuudhaa miti. Ibsa san baasuudha. Maaliif har'a dura haala dabaree olaatti OPD'n tolee ture. Tolee jechuu beektaa kun jecha naannoo Harargeeti. Tolee jechuun sa'a tokko kan elmamu kan sa'a dhaltii aanan qabu jalaa jabbiin yoo duute sa'ani jabbii san arku malee aanan hin cophu. Kanaafu kalloo jabbii duutisanii irraa gogaa baasaniiti citaa itti guutanii miila gobeensatti dhaabanii qarkaa waa itti godhanii jabbii san fakkeessanii fuula isaa dura dhaaban. Saani jabbii tana arraaba kalloo duutana arraaba haati immoo sa'aa gama duubaatiin aanan irraa elmatti. OPD'n tolee jennaan waan san waan artifishaal jabbii artifishaal kana tolee jettiin argeen. Tolee turte OPD'n jaarammaa ruuhii hin qabne ture toleedha waan uummata Oromoodhaatiin elmatan coonatan jechuudha. Fakkeenyaaf gaafa calii calanqoo duratti ji'a jaha lolli calanqoo ta'uudhaaf ituudhaatu cabee gaafa lolli ituu san weedduu gaafas baate keessaa elemtuu diidaniinni jechuun lafa ituu kana kan Awaashirraa jalqabee hanga mi'eessootti jiru kana diidaniinni jedhaniini. Elemtuu diidaniinni tani jabbiin duraa duute gogaa jabbii sanii jabbii biraa goote
tolchi ni tolchina jabbi ni toleda balfi ni balfina dubbi kamaleda oromo mali gafa sanis opido injirti yechu warri motumma me gijal sanjal oretin oromo gabrom sudaf shora dabatu jira warra kasi ha balfinu warra kun toleda warra kun artificiala oromo miti oromo dalot oromo tanis oromo miti toleda jeet mogas dropido na kasturti ugadi dami fi ol opinion akkas turte keessumattu gaafa kumaa dammaqsaa the worst turte gaafa Junaidi xiqqo gaafa abbaa dulaa daran irra wayyaa turte gaafa Mukhtar Kadir ammoo akka kumaa dammaqsaati gaditti deemite waan biraa raawwate Mukhtar Kadir ega oromo dhibbootaan lakkaawaman lakkoofsa istaatistiksii sirrii beekamaa kumatti lakkaawama ega oromoon kumaan lakkaawamu dhume booda fooddaa televizhiinaatiin ol ba'e waraana hoomaa biyyaa Itoophiyaa kan nagaa tasgabbeessuudhaaf gara naannoo oromiyaatti duuleen galata dhiyeessuu barbaada galata galchuu barbaada jedhee dubbate osoon qaanfatiin afaan isaatiin namni oromoo bakka ba'ee pirezidantii oromootii fi durataa oppidoo ta'e tokko oppidoon akkas turte. Kanaafuu oppidoon amma gocha kana balaaleffachuun anaaf qubsaadha. Osoo balaaleffachuu baatan achumaan dhusanii gaafiin biraan nutti kaa'aa ture Jawaar Mohaammed dubbatee ture. Asirra yoo deebisaa kennuu baatan dubbiin kun wal nu gaafachiisa jee ture. Deebisaa kana ni jira. Akkan afeerin wal nutti barbaadu kana uummanni Oromoo isa barbaadu kana akka mootummaan Oromoo isaa hin afeerin akka gochuun diddaa isaaniitiin humnaan een. Nuti heeraa ol jennee akka dhufan beekuudha. Jara kana heeraaf dhiyeessi heeraaf akka dhiyaatan ni hojjannaa jee jira lammaa magarsaatis. Ni dhiyeessina hin jenne. Ni dhiyeessina jechuu kan danda'u osoo caasaa isaa jala jiraatanii ni dhiyeessina jechuu danda'a. Akka dhiyaatan ni hojjanna jee. Tarii dhaqee gaafachuu yookaan dhaqee kadhachuu yookaan dhaqee falmuu kanuma akka ta'u ni hojjannaan. Gayaadha maaliif isaanii ol oppidoo irraan eeggamu hangana gahuun isaanii waan guddoodha ammoo amma TPLF humna qawweetiin isaan caala. Oppidoon ammoo humna uummataatiin TPLF caala. Humni kun lamaan ol dura dhaabbate immoo nama hedduu qawweedhaan gatuu ni danda'a. Uummata immoo mo'achuun abaddanuma hin danda'amu. Kanaafuu oolee bulee kan injifatu uummata. Yoo uummata qabate oppidoo jechuudha. Kanaaf isaan karaa dhanquu lamaarra karaa qaxxaamuraa gubbaarra waan jiraniif isaan afaan isaaniitiin dubbatan itti yaaduu qaban deddeebi'anii deddeebi'anii dhimma kanatti yaaduu qabanii seeraaf dhiyeessuu hin danda'an ta'a. Yoo akka tasaatti naannoo isaanii keessatti qaban ni dhiyeessan akkuma kunuun har'allee shufeera Haayilemaariyaam Dassaalenyi Dhosonaa fi waggaa 14 itti murtaa'ee jira. Bifa kanaan yoo qabuu danda'an ni dhiyeessan. Ammoo qabuun danda'an maaliif warri kana raawwatu caasaa isaaniitiin ala humna isaaniitiin ol. Wanni immoo isaan ifa godhuu qaban kan wal mormaa jiraniin kiraayisaaf saabtoota warra kontiroobaandistoota jechaaf ibsan. Kontiroobaandistii yoo ta'an immoo gumruuknummaanuu to'achuu danda'a. Waan mootummaa naannoo Oromiyaati mootummaa federaalaa humna akkasii gurguddoo barbaadu miti waan gumruukni to'achuu danda'u jechuudha. Gumruukni ammas mootummaa federaalaa jira. Kontiroobaandii to'achuu irratti gaa kun ishuun kun mootummaan federaalaa nama kontiroobaandii to'atu badhaasuu qaba shillimaata kennuuf qaba jabeessu qaba malee irratti duuchisuun qabu. Faallaa kanaa madda oppoosiit mootummaan federaalaa warra kontiroobaandii daldalu kan himamu san abdii illee badhaasaa jira. Dirree bahanii dubbachuu hin dandeenye jara kana qaqqabuu dhiisii caasaan oppidoo dirree baheetu warri nurra duulchisaa jiru jeneraalota TPLF ja'anii jala muranii dubbachuu hin dandeenye. Maan dandeenye jechuus hin dandeenye ni beeyna haala jiru. Ammoo gorsuun barbaadan warra oppidoo kan ammaan kana hoogganu gorsuun barbaada. Maaloonni gorsuu barbaadu karaa qaxxaamurarra dhaabbatanii asiif achi ajjachuun. Bakka lamaan irratti osoo faana hin qabaanne kufaatu jira.
Harargee keessatti maal jedhama? Asii kutatanii achi tuqachuun kan kutattillee akkasillee akkan liqimsin si gooti. Maaliif kanas duraa tuqattu sun sarara qaba. Nyaata hoggaa nyaattu gabataa tokkotti dhiyaata gaa namni keenya aadaa akkas akka faranjiis saana adda addaatiin miti bakkuma naannoo keetiin kutattee achumaan tuqattee nyaatta malee asii kutattee sibira achiin tuqachaa'uun deemee badiidha yakka kun. Kanaafu oppidoon asii kutattee achiin tuqachuu dhiisu qabdi. Mallas Zeenaawii rabbiin isaanii dur rabbii isaanii ture ajajaa isaanii osoo ta'e rabbii isaanii ture. Jaar mootummaa Itoophiyaa jiru hundaafuu rabbii isaanii ture. Maal jechuu ture guu maraaraa faaya ku salaamaawinnaa aggaawinnaa aggaawii waxxaman gadi iyyaaxxaaqqasuu meedaa jechaallin jiraan. Gam tokkoon warra biyya alaa jiru kan mormitootaati wajjin hiriiraa gara kaaniin kana nagaatiin qabsoonnaan hin danda'amu tokko filadhaa jechuun ture. Amma dubbii akkasii oppidoon gate. Gar tokkoon ummataa hojii dhaabbanna jechaa karaa kaaniin harqoota TPLF kanaas lakkii hanga teemee ni baadhannaa jechuun arra dhumattee jirti yeroo isaa. Amma dura dubbatee jira lammaa ta'u abiyyi ta'uun beekamu tokko ibidda lama gidduu jirra jiru. Tokko kan ummanni keen jalaa bilbiltu jiru gaafii ummataa deebisu. Tokko immoo gaafii ummataa kan deebisuuf chaalenjii nu gubbaa jiru jiru. Kana hedduu eegaa jiran. Amma waa lama filachuu hawwan isaan gorsuu barbaadu baqataniifis biyya alaatti deeman seenaa xurii akka ajaa'ibaatiin du'uudhaa ta'an biyya san keessa ta'anii immoo itti gaafatama baadhatan kanaan yoo gara wayyaaneetti kutan maal goobanaa dacee balaaleffataa miti Oromoon haasawa gaarii isaan hanga ammaa haasawan kanaa'u uummata kanaan sobuudhaaf kan haasawame. Akka ta'etti fudhata. Waan gaarii isaan haasa'ullee jijjiiree fudhata. Karaan isaan baasu uummataa wajjin hafuu yookaan wayyaane wajjin kutuu lamaan kana filachuudha. An kan isaan gorsu uummataa wajjin hafuu. Tarii hidhamuun isaan mootachuu danda'a. Hidhamuun maali? Isaan qaamni isaanii qaama Piroofeesar Maraaraa fi Baqqalaa Garbaa caala. Ajjeesuu dandeessi wayyaane. Ajjeeftu ijoollee waggaa amata 15 ijoollee barattoota yuunivarsiitii kan guyyaa guyyaa hangatamu caala. Kanaafuu waan hojjettan gaarii hojjedha. Akka ummaa kanatti itti fufa garan jajjabeessa. Yoo haalli ammaati immoo barbaadanaa isin hidhan barbaadanaa isin ajjeesan xurree qabdan gadiin isinaa jechuun gorsuu barbaadu oppiduu laalchisee hangarumaan dubbachuu barbaadu. Egaa waanuma tamma kaaste irraatti waa'een TPLF fi humna qawwee qabdi. Oppidiyoon immoo uummata qabdi. Humnoota kana lamaan qabatanii wal gaarreffachaa jiru. Egaa gaaffiin uummataa haga ammaallee hin deebine. Gaaffii uummataa kana immoo akka hin deebineefis tarkaanfii suukkanneessa ajjeechaadhaan, hidhaadhaan, buqqisuudhaan, hidhaatti dararuun, reebuudhaan, biyyarraa ari'uudhaan. Tarkaanfii kana hundumaa fudhachaa jira mootummaa wayyaanee umurii isaa dheereffachuudhaaf. Garuu kun gaaffii uummata Oromoo deebisuu hin danda'a. Uummata qabsoo uummata Oromoo qabbaneessuu hin danda'a inni kun. Uummata Oromoo immoo gara fuulduraatti akkamitti itti adeemuu qaba wanta amma jira jiru kana jalaa bahuudhaaf isa jedhu. Gaaffii uummata Oromoo deebisuu kan jiru irratti irraa hin jalqabaa. Gaaffii uummata Oromoo deebisuudhaaf. Dhugaa olaallee mootummaan oppidiyoo kan amma jiru tattaaffii nama jajjabeessu godhaa jira. Haqa tokko haqa jibban abbaa jibban haqa hin jibban jedha Oromoon argaa dhugaa makamaa. Hojii gaarii ofii garree jajjabeessu qabna. Hojii badaa ofii garree immoo balaaleffachuu qabna. Mootummaan Oromiyaa kan amma jiru akka yaadaatti yaada gaarii qaba. Maaliif? Waan sammuu yaadu arraataatu ibsa. Arraatni immoo arraateessuun jecha. Jechi immoo hogguu hunda fakkeeffattee haasa'uu hin dandeessu. Carraa hundarratti fakkeeffattee haasa'uu hin dandeessu. Wanni fakkeeffatanii fi kunis immoo adda. Laallee garra wal gahii adda addaa irratti waan isaan mudataatis kan oofishaalii bittinnaa fi kan lafa jalaan arkanuus hunda laalaa jirra. Namni warra keessaa
nama qabna, saahiba qabna, deeggartoota qabna bakka hanga waraanaatti hin dhageenye. Kanaaf jalqaba gaarii irra jira. Gaafii uummata Oromoo illee deebisuudhaaf fedhii qabu mootummaan kun. Ammoo fedhii uummataa deebisuuf aangoo feessa. Aangoo siyaasaa feessa. Aangoo siyaasaa hin qaban. Aangoo siyaasaa itti dhihaatanii jiran harkatti galfachuudhaaf. Ammoo dura dhaabbannoon chaalenjiin hedduun isaan mudatee jira. Kana kiraayisa sabsaabdota kontirobaasota ja'anii maddii deddeemoo osoo hin ta'in amma wal ga'ii qabanii wal ga'ii irratti wal dubbatanii yohaa dirree ba'anii waan yaadan san qabachuu. Yoo dadhaban immoo uummataan dadhabnee jedhanii itti himuudha. Kana malee gaafiin uummata Oromoon deebi'u. Gara biraatiin rakkoo takkaatu jiru OPDO keessa. OPDO hanga ammaatti wayyoo itti jennu waggaa lamaan kana keessatti. Waggaa tokkoof walakkaa kana keessatti rakkoo lamaa jira. Gam tokkoon kaabineen lammaa magarsaa kaabinee gaariidha. Kaabinee hin eegamin OPDO keessaa kaabineen akkanaa madda jedhamee kan hin eegaminiitu as ba'ee waan gaarii hojjechaa jira. Hojjechaa jira jechuu hin dandeenyu dubbachaa jira waan gaarii dubbachaa jira. Waan dubbata kanammoo caffee keessa taa'ee Finfinnee taa'ee hojii hojjechuu hin danda'u. Gara godinaa gada aanaa gara araddaatti gabbuusee jira. Implementeeshiniin ganda keessatti itti gabbuutti jechuudha. Bakka bu'uuraa sanatti. Giraasrootii sanarratti immoo maaltu jiroo jenne? Lammaa Magarsaa afaan mana namaa keessa jiran hangamaa. Mana namaa hoggaan jiru caasaa Muktar Kadir faan ijaarratan gubbaa dhaqanii taa'an. Caasaan kun isaaniitii miti. Amma kan calan kuwan fakkiyaa fudhannu ani ji'a tokko dura ji'a lama dura dhaamsa calanqoo irraa naga'u jawaariifis sheer dabarseetiin fooruu godheetiin jira. Uummanni calanqoo kana dhaammataa ani maxxansee mee jawaaritti nu dabarsee gama jawaariyyoo maxxantee of hormaata harka jechaa turetti jawaaritti al lama moo sadii dabarsee inni keessummachisee jira. Warri bulchiinsa aanaa ka calanqoo jiru maal jechaa jira? Maaliif gocha akkanaa kanarraan dhaabbannee jedhanii ogummaa guddoon gaafatte? Bar lammaan faana akkana jedhanii isin waan hojjetan waan biraati gaafa jedhanii yoo lammaan dogoggorree nuti isaanii hojjetu dogoggorraa warra jiru jira. Imaajini. Pireezidantii mootummaa isaanii waan jiru akka dogoggoraatti dirree dhaabbatee warra falmuudha warri kun. Kanaaf hangaa calanqoon akka gaaritti qaamaan quunnamtiidhaan beekaatiin kaase malee. Guutuu godinaa fi aanaa Oromiyaa keessatti warra kanaatu hin ka'in. Jijjiiraa tokko tokko godhanii jiran lammaan fa'a. Kan Irreecharratti Agaazii wajji ijoollee ajjeessaa ture bulchaa Wallaggaa. Kan naannoo Finfinnee lafa gurgursiisaa ture maastar pilaan deeggaraa ture bulchaa Arsii Baalee. Harargee keessatti kan Harargee Baatti nama ajjeessaa ture Harargee Lixaatti. Isaan filiingii akkasii kanaan raawwatame kun lammaa isaan baasu. Ibidda gubbaa taa'aa jira. Ibiddi silaa irra taa'uu qabu gaafiin uummataa qofti ibidda guddaa kunuun gaafa. Chaalenjii warra inni bulchuu ammoo keessummachisuu san jijjiiruu dadhabuun rakkoo biraati isaaf. Ammas yoo caasaa akkasii warra harki isaanii kontirobaandiidhaan kiraayisa sabsaabtummaa akka jecha isaaniitti ajjeechaa namaatiin. Walitti hidhaminsa warra gartee gabrummaa qaama godhate warra gabrummaa bareemma warra akka Muktar kan jirtu gabrummaa qaama godhataniif yoo gabrummaan raajii ka jiraatan itti hin fakkaatan. Yoo amanfatan qabriillee ni oowwitii qabriillee ni iftii jedhan Oromoon gommagumaa. Qabri keessa yoo turte kuma ifa sif fakkaata jiruu sif fakkaata. Warri gabrummaa kana qaama godhate akkasitti fakkaata. Warra akkasiitu jira. Gar tokkoon dantaa walitti kiraayif. Sassaaba waan gartee rent seekariin kanaatu jira. Kara kanaaniin kan dhugaa ta'utti hin fakkaatu. Gara biraatiin warra gadi oromummaa isaatu shakkituutu jira. Amma calan koorri bulchu kun warra yoo lammaan dogoggore nuti hin dogoggorruu jechuu ture. Akkan odeeffannoo keessaa qabutti yoo dirree ba'u baattullee guyyuma amma namni keenya dhume kana calan qottillee gaafa namni tokko saarkama bikka jedhamutti daangaa gara fuula dirree dhawaatti deebi'u. Rasaasaan dhawame gara hospitaala calanqoo osoo deemaniinu karaa harka duunaan booyaa ogguu magaalaa seenan qeeroon magaalaa calanqoo jalaa qabdu jechuudha. Sun gara fincilaa jijjiiran. Kan ogguu harkaan awutomaatikaalii garan bilbilan
agaasii bilbilanii warra yaame bulchiinsa oppidiyoo kan calamqoo jiru jechuudha. Warra lammaa yoo dogoggoru nuti hin dogoggoru jechuudha. Ragaan kanaa guyyaa itti aanu hoggaa uummanni keenya bakka calamqoo calii calamqoo bakka siidaa sanitti awwaalana jirru kun du'a seena qabeeti du'anii jechaa sosso'an hoggu dhoorkaman awwaalcha irratti hin argamne mee haanuu gaafatanii agaasii tana ja'anii bulchiisa. Mana mana isaaniitti barbaadee dhadoorri calanqoo hanga ammaatti illee haleellee jiran arra warri Oromiyaa irraa dhufe ni jiran isaan hojii dhufan hin beeku hanga haleetti immoo hin jiran dhokatanii turan. Maaliif isaan hawaame isaantu agaazii deeggaraa jira uummataa wajjin hin jiran dhaamsanuma dabarfan dhaamma ji'a lama duraan kaase dhimma kanaan akkamitti hin kaafne odeeffannoo achirraa qabu waan hin beekuuf namoota sanii jechuudha. Warri kanaa immoo hedduudha warra adda addaa keessa. Bikka adda addaa keessa kana yoo kana haxaawee qulqulleessuu hin dandeenye lammaa magarsaa ibiddisa sadiidha kan inni beeku lama. Tokko gaafii uummataa ta belbeeltu kana kalamada chaalenjii wayyaaniidhaan gubbaarra jirtu kasa deeffa immoo caasaa isaa ta gara biraa yaaddu ta isarra diina taatee waradaa keessaa faallaa isaa hojjetu tana haxaawu danda'a. Yoo tana godhe ifirraa sablisa. Chaalenjii kana gara lamaatti ifirraa deebisa. Ta uummata Oromoo hedduu miti wal mareetee walii galuu danda'a. Ta wayyaanii qofa deebi'uu danda'a. An kanaan isaan gorsa. Yoo kana didan immoo uummanni Oromoo deebisaanii argata. Gaafiin teetamaayyii akkami garam gaafii uummata Oromoo furmaata. Gaafii uummata Oromootiin OPDO'n furmaata hin kennu. OPDO'n gaafii uummata Oromoo deebisuuf uumaan isaan eeyyamuuf. Tootaalii hin danda'u kan godhu. OPDO'n faa miti. Jaarmaynummaan fedhe tokko. Akka mataa isaatti gaafii uummata Oromoo deebisuu hin danda'u. Gaafii uummata Oromoo deebisuu kan danda'u uummata Oromoodhaati. Ammoo qooda gamasaa gumaachuu OPDO'tu kan godhu. Qooda gamasaa jaarmeen hundi gumaachuudha. Amma fakkeenyaaf namni nama du'e awwaalchisuu dadhabe akkami gaafii biraa deebisuu danda'a? Warra dhume kan baadiyyaa dhaqallee reefka bule deebisanii calanqotti awwaala siidaa san biratti jedhanii dhorkaman. Duuti kanaa oliin jiruu barra. Bakka jiruu qofa osoo hin ta'in bakka awwaalchaalee dhabee jechuun uummanni Oromoo lamada alamma dhumaatiinis lamada calanqotti awwaalcha dhorkamuunis lamada gaafa sooreessi keenya jaarraa abbaa gadaa jeneraal jaarraa abbaa gadaa yamanitti du'anii rafki isaanii gara biyyaatti gale akkuma isaan dhaammatanitti isaan duraan gobeelli laga gobeelleetti takkaa gara boornaatiin takkaa baala keessatti geessaa osoo lubbuun jiru. Gammoojjii san keessatti wayyaaleen haan ajjeeftu duuti tiyyalleen qabsu qooda gumaachiti. Warri anaa achi du'a arke ka'ee lola kanatti fayyadamaa nuun jedhe. Dinneetti ni fayya jennee wallaansarra deebine jaarsi nu harkaa deeme reefkasaa biqqeen dhaammatetti eega nagalchuu murteessan calanqoo geessaati lafee murti guutoo rafee calii calanqoo san keessatti lafee nam kun soddomiiti jira singeetii jira. OPDO tana ta'uu qabdee siidaa irraa dhaabde. Lafuma san keessa geessaa na dabalaa ijaarsa. Achi geessinee awwaala jenneetti OPDO'n dhorkite. Wanti si gaddisiisu Yaman irraa reefka ijaarsaa gara biyyaa fiduuf nama imbaasii Itoophiyaa ka Yaman keessa jiru keessa dalagu nama Tigree tokkootu nu hayyame. Maaliif paaspoortii biyya Somaaliif biyya Eertiraatiin sossoo ijaarsa. Kanaaf jaarraa abbaa gadammaa ni beeynaa jee namni Tigree tokko nu hayyame. Hoggu biyya finnummoo calanqotti awwaalu OPDO'n gaafa yoo orkite jechuudha. Amma lammaa magarsaa fa'aa tattaanii foddaa televizyiinaatiin nutti mul'achaa jira waan gaafa sana orkatan. Awwaalcha jaarsaa nu orkan seenaan guyyoota wal duruu dhaaba. Kanaaf gaafa jaarraa abbaa gadaatus awwaalcha calanqoo nu orkan jechuudha. Calanqoo jechuun biyya isaati, biyya abbaa isaati, ganda isaati jaarraa abbaa gadaatiin. Kanaafuu achitti uumamee achitti awwaalamu mirga qaba ture. Nu dhorkan. Arrammoo ijoollee achitti ifii ajjeesan nu awwaalu nu dhorkan. Boru waan godhu taa'an hin beeyne. Kanaafuu gaafii keetiin OPDO'n gaafii uummata Oromoo deebisuu hin danda'u qooda gamasaa qofa gumaacha. Kanaayyuu tokko ni baay'ata. Hayyee waan hedduu kaaste Jaafarii ammas egaa wayyaaneen gaafii uummata Oromoo kana daangessuudhaa fi yookiis immoo. Kisaaraa gama siyaasaaf dinagdeen mudate kana jala muddama kana keessaa ba'uudhaa fi tarkaanfii suukkanneessaa
yeroo garaagaraatti uummata bara 2014 irraa amboo irraa eegalanii ittuma fufanii jiru. Yeroo yerootti tooftaa garaagaraa baasanii ittuma deemaa jiru. Tooftaa kana jala akkamitti dammaqanii amma fakkeenyaaf yoo fudhanne uummata Oromoo torban ji'oottan darban kana namoota buqqa'an kana gargaaru bira dhaabbachuutti biizii ta'aa turanii akkuma kaleessa kaasaa turanii. Ammas kunoo ajjechaa kanaan uummata burjaajessuu yookiis immoo attenshinii daayivarti gochuudhaaniti umurii dhedheereffachaa deemti. Wayyaane isa kan akkamitti dammaqanii irratti hojjechuu qabu qeerroon biyyaas haa ta'u uummati Oromoo walumaa gala bakka galmasaa yaade sana ga'uudhaa fi tooftaa akkamii yookiis immoo mala akkamiitiin itti adeemuu qabu akka nama tokkootti yaadi kee maal fakkaata? Masloo takkaawu tiyuubii TPLF nuuf saaqa keessa dhangala'uun qabu. Gaafiin wanni guddoon duraa kana. Diina kee yeroo hundaa'u karaa inni akka ati deemtu barbaadu deemuun qabu. Kanatti fayyadamaa ture qeeroon biyyaa haalaan waan isaan dinqisiifatu keessaa tokko kana. TPLF akka Oromoon akka gaafa irreechaa sanitti hokkara uumee waa barbadeessu barbaada. Kana godhuun Oromoodhaaf laafaadha. Warshaa fi konkolaataa fi kana dhufaa miti. Magaalaa Finfinnee akka waan kalee badee godhuu danda'a Oromoo. Dhuguma bakka kana kalee magaalaa ture akka ati jettu godhuu danda'a Oromoon aduu takkatti. Karaan sun ammaa miti hin barbaachisu. Maaliif barbaachisa? Hin barbaachisu. Yoo dirqamti qofa waan akkasii yaadda. Amma karaa akkasii barbaaddu wayyaaneef. Maaliif ka dhabamu biyya isiitiin yoo Oromoon ka'e Finfinnee dhabamsiise wayyaanee irraa wanta akka inni rafu. Hooqi dhadhaabbatu dhiisteeti maallaqni isaan ala jira gara isaan baasu deeman. Saniis nu hordofu. Hookkara akkasii kaafneetis naannoo kana waraanaan ifa harka galchu laal amma reef dubbadheetiin jira. Siyaasaadhaan waan kufaniif. Keessumattuu Amaaraa fi Oromoo waan waliigaleef. Yoo waliigalteen tun daran cimee deeme immoo paarlaamaa keessattillee wayita voot godhan sagaleedhaan isaan kana dhabamsisu waan danda'aniif. TPLF out TPLF mootummaa ijaaruullee waan danda'aniif. Two thirds of the parliament waan ifa harkaa qabaniif. Kun hundi isaan yaachii keessa waan galcheef gamtu. Gara kanaaniin abshaalummaa waan kana itti wal dandeessanii furmaa siyaasaa kennan hin qaban. Waggaa sadi dura yaa waan tokko dubbadhee hin ture. Arra TPLF mootummaan Itoophiyaa arra hin jee gaafa sana waggaa sadi dura mootummaa piraayim ministeri hin qabne waraana komaandar in chiif hin qabne walumaa galattu markaba kompaasii hin qabneetu jira hajeet hin jira. Mee eenyu komaandar in chiifin waraana Itoophiyaa? Komaandar in chiifin piraayim ministeri. Yookaan hoo pireezidantiidha akkuma siistama mootummaatti. Haayilemaariyaam komaandar in chiifii miti. Ajjechaa qalan qofanaa yookaan rippoortuu harka kanatti hin fakkaatu. Umaa keessa hin jiru. Toleen reefu waan jiru sanii meeshaadha akkuma pireezidanticha 4 kiiloo leencaa hidhaa jiru sanitti. Kanaaf waraanni Itoophiyaa amma bilchi piraayim ministeri hin qabdu waraanni komaandar in chiifii hin qabu. Kanaaf gaa seera dhablummaan siranee jira. Warra kontrobaandiistaatiifis kanaaf mijaa'e. Osoo mallas jiraate diktaatarummaa isaa sanii wajjin wanni takka takka fakkeeffachaa deemaa danda'u ture. Seera fakkeeffachaa deemuu danda'a ture. Kana godhuu hin danda'an warra baratin warra guyyaa keessaa maallaqa harkatee kontrobaandiidhaan farshaane warra diktaatarummaadhaan maraate warra beekumsa hin qabne warra kanaatiin wal qabame. Warra asirraa buuna jiraachuun dandeenyu waa lamaaf hin jiraannu asirraa bu'an. Tokko piroofeshinii tokko hin qaban normii jiruu takkallee hin qaban akka nasiibaatti mishigii keessaa ba'anii 4 kiiloo galanii isaan kun deebi'anii jiraachuun danda'an. Lammata yakka dirree waraanaa hojjetanii jiran jeenosaayid hojjetanii jiran yakka uumaa dhala namaa irratti raawwatama hojjetanii jiran. Yakkamtoota addunyaa barbaadetti barbaadamanii warra hidhamuudhaaf taa'u. Kanaaf achumarratti dhumuudha malee carraa biraa qaban. Warra kanaa waan ta'eef Itoophiyaan rakkoo akkasii keessa jirti. Isaan kana
uummanni keenya tooftaan deemu barbaachisa. Oopidiyoos haa ta'u warri keessaatiif alaa wal dhaga'u qaba. Uummanni keenya amma wal caqasu qaba. Zamanni kun zamana teekinooloojii ta'an kun tokkotti teekistiidhaan walii galuu danda'an wal dhaga'u qaban arra maala haa goonu tarkaanfii bifa takka hiriira ba'an bakka takka waa gubna je'an gaafatti amaname bakka takka malee asiin hiriiraan beekumu achirratti kun arra kun qodaa kan awwaalu waan akkasii keessa maraan martuu akkasii keessa taphachaa hin deemu. Kanaafuu akka waliigalaa uummanni keenya bifa kana jijjiiruudhaaf karaa isaan nuusaa kan jala deemuu didu gaafa isaan akka hiriira baanu barbaadanutti didu fakkeenyaaf Amboo, Ilubaabur kana kana keessatti deemanii alaabaa abaa'oo fuudhanii maatii biroonni qopheessanii qaanqaan jiranii makiinaa namaa gubuuf kan kana hojjechaa turan. Xiqqootti milkaa'anii turanii uummanni Oromootiif kan Amaaraa immoo manguddoonni walii galanii waan san fashalchisan. Amma kanaas godhuu dadhaban ifis dirree yaa'ee nama fixan. Kun immoo gara tokkollee isaan hin geessu obsini barbaachisa abshaalummaadhaan deemu lola namni seene namni dirree lolaa jiru bakka yookaan mishigii isaa dhiisee kana qoma dhiibee itti deeme nama tokko isaan ajjeesee fixa. Rasaasa dhufummoo if bira dabarsaa gangalachaa yoo eeggatee rukute immoo lolli wal gitaa injifachuus ni mala. Kanaaf abshaalummaan deemu. Abshaalummaan arra Oromoon ka duri miti baratee jira. Qeeroon joollee baratte guyyaa guyyaan ta'anii mala dhawaa jiranii mala san uummataaf sheer godhaa jiranii nulleen argachaa jirra. Akkasitti wal hubachaa haa deemu. Bifa sanii yoo deemne ni injifannaa jedheti. Ayyee hedduu galatoome gaazexeessaa fi artisti Jaafar Alii Ankaraa Gamakootii gaaffii waa'ee dhimma haala yeroo keessatti waa'ee dhumaatii calanqoo irratti ta'e wal qabsiise gaaffiif deebii siif godhu. Asuma irratti xumura garuu yaadi naa feera jira yoo jette waan itti dabaltu yoo qabaatte carraa dhumaan siif kenna Jaafar. Gaafa ajjechaa kanaa calanqoo ganda tokko tokko nameetiin ture ani waggaa waan san dhaga'u akka nama dhaloota achitti akka nama gandaatti kaniin bilbila isaan jajjabeessuudhaa fi ammoo sagalee nama beektuu hoggu dhageesse taaksii godha if hin dandeessu gaanaan boo'uu jalqabu deebisanii isaan na jajjabeessan. Maal jedhan Oromoon nama rabbiin ajjeeseef malee nama diinni ajjeeseef hin boo'uu naan jedhan ni marqifata malee. Ni marxifata jechuun hidhannoo jabeeffata garaa kutata jechuudha. Kana uummanni Oromoo hundi beeku qaba. Ajjechaan akkana har'a calanqootti boru aanoolatti immoo mudachuudhaaf ta'ee maaliif bakka akka calanqootti sensitiif taate waan taateef. Achittis waan akkanaa nu mudataa uummanni keenya hedduu emotional ta'uu qabu abshaalummaadhaan deemu qaba. Wareegummaan amma hangammaa kafallee xiqqoollee ta'uu baattu. Kan kana caaluutu nu afa yoo miliyoon tokko fixan Oromoon bara miliyoona 50 yoo miliyoona tokko fixan miliyoona 49tu afa. Kumaan taanu gaafa calanqoo 35 fixan poppoleeshinii gaafasiitiin poppoleeshinii waggaa 130 duraatti guutumaa argee keessattuu nama 1,200.